طربان طربان وثقب قناعة ما شاء الله ما شاء الله. مثابي عشان اسمه اول عبرتو مريم مو اركي كي جاله تيتي جيتين لين دي بيستو اسمه اول عبرتو عاش شيك اول برادا بوزي عائشة. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عائشة بقى كم مدقة بقى ربين قرأ أمنتي إسلاما كليسة ولين ألتتي سيدي بيسي إسلام ما برتتي مو نماتو اتسيخة خاسي مو مي تكو سينا رانو دوبادو لالو تانا كانت يو سلالين إسلام فكاتاتي إسلام ما كيسا قدتي مو أني ماشي كي يلي مراسني إسلام ما كان أرتفع جولي ما شاء الله ما شاء الله باينا سرما أمن تسلام كرستانا تعملي أي ماما نعمل وهاي أمن تسلام كرستانا ويلكم باك ويلكم باك اسمه كوتو هايا ما شاء الله والفرق غلط وما شاء الله أتني دوس الفتي أغنى أجتين دبلو بقى كم مدن بقى ربين بوتي سن كان تروت الرها قارت ربي سني أرى رمي جنة نمني قا شهادة قبت شدان وبليتي تي صورتي ساتيس واني ريفو اتين اسين قم مجيسنو قم نخيسة توكو اسين أران تنا نور ربي تي نمني كلاون اسين مالف جنة نوتي آتك قاتوا قدتو دلي كمنا نني دلين كمنا نجرو لكن مو يسين سببا أرانتنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله جتشو قفاف ربي شبو تيسان تيكوس قدوس تدلو ترى إله أما يسين إسلام ما قبتني ربي بسمس ولا تكا بربديسي هرچاسي كل كلو أكنا ما أرانتنا دائما دلتت ربي سين ديبسا هناف كونيغا خينا قدادا ربي قبينيا nama garif sini khanna nama hama fi sini khanna garu islamumma rabbin nama ufi ufi saati rabbi jalati qufaf khanna nama biliona rabbi ume qabu khaysa hayyota qabu khaysa babbariddu qabu khay ara rabbin ummata san hunda raisin filate isin jalate أمنتي تنايسيني خنون خوني جال ربي سبحانه وتعالى ربي قاف جي رسول صلى الله عليه وسلم من أراد الله به خيرا يفقه في الدين نما ربي خير إساف جالتين تلتو إسافلين ربي أمنتي إسلاماتنا إساه بجيسا إسلام ماتنا إسا برسيسا قارو من إسلام ما إسا فرجيسا خناف أرانتنا تني جال ربي تي واني إسين قبدا قبيني قدا قبيني قبيني الرأولي قبيني هاق إسلاما انجرو ربي سن الرتي ها ترسيسو إسي الرتي والروارو ربي سن ها قلو جنة الفردوس فكاتا خيسان أوباليان خيسان قالت هافي هادا في أبا خيسان فروتان خيسان لمي خيسان أولا خيسان جال الليون خيسان ككرا أرانتان إسن قبطان كان هين قبطين ربي إسن فكيني إسن قولي سببا خيسانين نمني إسن أرجي إسن الراغم مدي غرا إسلام وعلف ربي إسن هاقلو سببا خيسن إن كمان تمي ور إسلام وربي هاقلو إسن أرى فرتو خير ربي إسن قولي شفتو شر ربي إسن هاقلو ألفادا غلطوما ركو إسن كنا مهن دافو أبسك أبادان إسن جا خخليس إسن جالتو إسن جبو دندا خخليس إسن جبو أرانتنا جاللي خيسن تهو دندا خوني حقيقة لغان جرتو سخنو نمني هندي والكتاب سنجالتو نمني هندي والكتاب سنجيبو فينتاو خخليس سنجيبو سجالتو ملا خخليس سجالتو سنجيبو ملا كناف كان هندافو قبعون كيسن هندافو قبعون درك اما عاني سنجا يا إن شاء الله أكسي جبات لغا سنججبه سنها قدن دينيوتي شريادين غر شريادين وانجرو غا إسان مو ديفن غرو ما تكون چانل إيسو تو غاري لغا منا في غمسين كيسان والدو بسورة garu ma shay riyadin inshaalla amana isaan irratti rabbi isaan agar garu isaan haati suu'e chara ulfaadda galatooma daawattoonni xinyaa urrazela jirtan
warri amanti islaama hin qabaanne khotta isin janna isin siman khotta gara isa rabbi tokkicha hiriya hin qamne ilman qamne haadan qamne abba hin qamne isa khaleessa addunya osun umin jiraataate ega addunya ume bodas jiraataate bakkatti safaate isan jijjiranne isa hinnyaanne isa hin dhuine isa nuttin haajamne isa nutitti haajamnu isa hin daddamne isa hin muine isa hin rafne isa gartee nuti islaamoodhaaf waa takka isaaf hin dabalamne nuti islaamoo dhawuu dhabuufis isarraa waa takka hin irrifamne rabbi subhaanahu wataala nuti islaamoodhaaf nutumaaf ulfinaa fi kabajaa nuu dabalu islaamoo dhowuu keenyaaf immoo nutummaan itti rakkannu rabbi akkasii gara rabbi akkasii kottaa isin janna kan gabbaru rabbiidha nabi muhammadin miti alayhi salaatu wasalaam nabi muhammad ergaa rabbiirraa taate rabbiirraa nuu fidan malee nabi muhammad illeen akkuma keenya galatooma rabbiin umrii isin haa dheeressu ayyee aljaziiraammee waa dubbadhu nan miidhame baaba maali abbummaadha jedhee jechuudha yoon obsee jedhe sagantaa gaggeessinaan jettanii afuura baafachaan jiru erga silaatii taa'e namootuman bismilla jedhee nyaata fuudhee fuuldura kaa'ee ofii mogga taa'een ilaalaa ture jedhe isan afuufamee dhoohu kan ga'ee jedhe obsee kiyya daangaa dabre alhamdulillah amma dabareen nagahee jira min aakir jedha arabni xumura jechuudha inshaallah namoota beekne yaaddaa daldaa hindaattoon biyyee no nasriin jechuudha erga silaa cinqaba nasri atillee bishaan dhuguu dandeessa wayita garii akkana sosochootee jechuudha eeyyee akkasii inshaallah obboleewwan kiyya ani wanti jechuu barbaadu gabaabumatti obboleettiin keenya soorettiin baga nagayaan dhuftee soorettiin akkuma maqaasii jechuudha biftisii hojiinisii akkaataan itti dubbattu hundisaatu jechuudha maqaa bareedaadha maqaa kana achirraa akkan turne. Izzaw yikkamat jettii warri suni achuma taa'u makichi maashaallah akkasi gochaani jireenyaanis akkasi haa godhu itti aansee wanti dubbachuu barbaadu obboleewwan keenya yaa shabaab yaa bint keessattuu jechuudha kanneen amantaa kanatti dhuftanii jettan inshaallah namni tokko yeroo fakkeenyaaf shamarri bareedduun tokko yookaa ammoo fokkiftuun jedhamu uumamtu kamtuu bareedaadha. Jechuun funyaan kan akka guutee akkana keessa galee fi kan akkana dhaabate waan akkasii jechuudha malee rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Kun uumama rabbiidha. Yaabbiin tiyoo jette takkatti jedhe yaabanaati yaashabaab jette. Yaabanaati jedhe. Yaabanaati inshaallah yaabanaati. Maaf hin mushkiri nafsu hin fe'i. Izaajaa harumichuun guddichuun. Izaajaa gaazexeessaa guddichuun. Siraan sabaa. Kanaaf jechuudha obboleewwan keenya kanneen keessattuu gara amantaa kanaatti dhufanii jedhan jaarsi ni qaqqaba. Rabbi jaarsa bareeda isaaniif haa kennu. Dhiira gara kanatti dhufee jedhes rabbi jaartii gaarii isaaniif haa kennu. Akka ta'e jedhe. Yoo baratanii jedhan amantaa tokkotti dhaqu jalqabumayyuu jechuudha. Fakkeenyaaf obboleewwan keenya shamarraa kanneen miidiyaa irratti amma argaa jirru irra guddeessi isaanii waa matayaa yookaan gubboo wayii qaamni wayii isaanii fandi godhee kennee miti kan amantaa jijjiirrataa jiranu. Miidiyaa kanarra taa'anii gariin isaanii osoo falman numaahu amantaa kana qiiqaa falmaa kan turan gaafa xumuraarra garuu ofuma isaaniitiif giivaappii godhanii gammadanii dhufanii amantaa kana fudhatanii jireenya isaanii gaggeeffataa jiru. Argaa jirtu miidiyaa irratti namoota hedduu jechuudha. Yeroo kana jennu amantaa namaatiin keessaan jirru amantaa isa kaanii tuqaan jirru riyaalitii dhugaa jirtu qofa irratti dibbeenne taane dubbachaa jirra amantaa nama kamiitu amantaa isaa wajjin kabajna mirga isaati garuu beektonni amantaa mooliin dubbatanii garana garas jechuun seera waan ta'eef rakkoo tokko iyyuu hin qabu kanaaf jechuudha obboleewwan keenya shabaraa gara amantaa keenyaatti dhuftan rabbi baga nagayaan isin fidee jedhe amantaa keessan ganamaatti abbootiin keenya keessattuu sheek riyaadiin yeroo baay'een irra deddeebi'ee dubbadha. Namoonni akka isaanii nuuf haa baay'atan rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu maaliif yoo jenne sheek riyaadiin irra deddeebiin dubbadha jecha kana akka barsiisaa amantaa qofaa miti akka abbummaa uumamaattis akka barsiisa saayikooloojiittis akka ammoo abbaa amantaattis kallattiin ittiin isaan namoota akka amantaa kanatti dhufan godhan
dhugaa dubbachuu fi kennaa addaa wa'ii qabu Sheekh Riyaadiin jechuudha. Maalif ustaazotni baay'een fakkeenyaaf kan amantaa biraadiisaa hordofaadhuma amantaa kanaa ta'ee kan amantaan hin ajajne waan amantaan hin ajajne baay'ee dalaguu dandeenya. Ani maqaan kiyya Muhammad uumamni kiyya Islaama gaafa garii sheexana wajjiniin dabaalamee jechuudha sheexanina oofee nan sirba nan dhiichisa maalin ta'a gaafa garii nashiidhaan of cinaa qabee dhufee taa'a beektee toobata godhaa jechuudha. Ana sheexanan naan taphatte amantaa kiyya miti kan ajaje waan sana. Sinii garaa jira miti badii Muhammad akkuma Muhammaditti qabadhaa malee amantichaan hin madaalinaa jechuudha obboleewwan kiyya. Hanga dandeessanuun namoota akkasii ignoor gochuurraa fagaachoo osoo hin taane maraataa dhukkubsataa suutuma jedhaniiti finyoon hidhanii dawaa wayii kennuuf isinii galee akka inni bayyanataa dhufu malee maraateera jedhanii nafa kiyyaa miti saba kiyyaa miti jedhanii ofirraan ari'an jechuudha isinii galee. Kanaafuu ustaazotni tokko tokko abbootiin keenya hedduu isin jaallanna isin kabajina hin dhiyeessina. Hin dhiyeessinaa namoota akkasiisan duuriyyees maraata zooma fedheyyuu haa ta'u suutuma jedhaatii itti siqaatii hanga dandeessanuun laaffisuuf yaala. Nam tokko yeroo tokkotti naan galuufii danda'a. Garii ammoo yeroo lama sadii irra deddeebi'anii himuufii barbaada. Uumamatu garagara akka bifti keenya tokko ta'e miti. Sheekh Riyaadiin wanti na ajaa'ibsiifadhuun waan kanaan jechuudha kennaa addaa isaan qaban. Obboleewwan keenya ishee shamaraa biras, isii xiqqoo biras, isii fooloo nama lama qabdu biras, isii laayibii nama tokkoon teessu biras. Akka nama xiqqootti jechuudha yeroon kana jedhu isaan nama guddaa mashaallaa rabbi ammas umrii isaanii nuufaa dheeressu bira dhaqanii gorsa wayii kennanii taphachiisanii suutuma jedhanii tapha halaalaa wayii taphatanii achii bahu jechuudha. Ofitti madaqsu kuni kennaa addaati. Amalli isaanii kun hedduu natti tola obboleewwan keenya hedduudhaaf illee sababa amantaa kan akka jaallatanu ta'u jechuudha. Isa kiristaana biras isa waaqeffataa biras dhaqanii jechuudha waanuma nagee wayii labsu waan ta'eef jechuudha. Kana jechuu barbaadeetu obboleewwan keenya hedduu nuuf galatooma obboleettiin keenya soorettiin immoo dhugaa mucaa ajaa'ibaatii sammuun siis qara guyyaan jalqaba erga irraa kaaseen mucaa kana dinqisiifachaa ture gara amantaa kanaattis akka dhufu hin qabne dhugaa rabbii dubbachuuf wallaahi sooretti wajjin wanti waan tokko dubbannee waa'ee dhimma kanaa dubbannee maal taane jennee jiru annan tokko ayyaayaa zoonaa itoo xamanjaa hunda taquuteetti warri suni warri soddaa suni. Akkaataan rasaasa itti qabate argiteeti hattuun rasaasa irraa buqqifattii waan jedhan tokko jechuudha. Mucoon kun deemsuma si argee sa'a gaafaa mana seenuun dhorkini innuu ofii of dhorkaa jette Oromoon. Namni waan tokko dubbise barate ilaale shufeeran barbaadu ka fuuldura deemee gaayidisa godhu ofiin itti deema waan ta'eedhaa fi bilisummaa kennitaa push goote kallattii ittiin abbootii amantaa wajjiniin hodhuuf gootu namoota akka ustaazota Sheekh Riyaad kana argannaan immoo. Bilaafiyaa jettee arabni yeroo namni nyaatee ka'ee jedhe jechuun barbaadeeti wallaahi hedduu gammadeen jira sooree baga nutti dha'amtee natti tolee jira baay'een gammadee jira hirri barraa nakaase nasiriyaan olee waan sinni bu'aa karaan deemaa dura natu na waa biyyeen abboo maal madda jira na waa biyyeen na waa itti heerumsiisoo eeddamma duwwama na waa bisiftannaan jedhe na waa misa malee naan dura biyyeen. Jaartiin si argamtee ka'ina jedhee jennaan fiigaa dhufee baranii rifadhe. جزاكم الله خيرا ولفاد والله ما مكي غلطوم ربي جزا سي هادي بو حقيقه اتستر غيسا اداتي انني وانت كوانا دوان شيكني اولي وني ان قبو انجرو هاتو نمني وان فيك يا يتمنو توكو قبان نمني وني وادلغوف مثلا جياتي من داو يارغچو داف متي يو انا غدي ترفي ارغچو داف نغدي ترفي اوزون ارغتين دلدل سيو كرغتيو hojjatee osoo mindaan fudhatiin yoo karaggate hoo kasaaraadha. Da'waa godhee aniin da'waan tun nama kana keessa akka gadi buutu akka namni kun da'waa tanaan fayyadamu da'waan tun akka tasabaddu hin barbaadu jecha rabbiitillee wadakkir fa'inna dhikiraa tanfa'u lumuminiin hattaa nama gastii banateen teenne yeroo dheeraa akka ijoollee teenna asuufaa akkasuma yaa jamaalfaa. Ofi jibbaadhee karaa isaan itti argamaniin itti dhaqe akkamiin yoo maraa ijoolleen tunniin eenyuun banatan gastiin banatan sababbiin isaanii geemii taphatan tamaam geemii waan taphataniif ofi jibbaadhee gastii kiyyaan dhufan hangastii isaanii yoo dhaqan argan kanaaf nama bakka inni jiru dhaqanii daawaa itti godhan mazidaa miti kun manni kiyya mazidaa miti daruurii as taa'ee eeguu nama. Isinii galaami manni nasrii mazidaa miti taa'een eegu dawlaan takka maa ussisati dawlaa jedhe sahaabaa keessaa namni tokko Abii Qataadaan maa ussisati dawlaa jedhe dawlaan takka gadiin dhaabanne dhaabattee hoo jennaan talafeen sahaabaa keessatti awwaalamin hin jirtuu jedhe maal jettan
da'waaf deemanii jechuudha. Azalli rabbii qabee gariin ammoo achitti du'ee jechuudha. Kanaaf anamma ka mana dhaquun danda'u manatti itti dhaqee kana bira dhufu asitti ofin waame ka kana lama dhabe hoo karaa inni danda'uun gasti itti ergadhe geemii qabi jedhee mee attami jirta laa ilaaha illallaan hiikamee qaqabaa salaata irraa gaafadhee akkasiin ittiin deeme. Kuni adeemsa diinii islaamaa qabu malee rabbit akkasiin deemaan hin jedhe malee waan ofii kiyyaa falasafee miti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kun geemii baqqaasisee, kun dubartii ajnabii fuula maalii dibee akkana qabatee gadi hin baasee badii dalagellee jedhu kun ananatti hin dhagahamu. Maali jennaan hamninii fi wanni duubuma oola maleen afoon oolu ammas hawaasni akka kana hubatu barbaada. Hawaasaaf dubbadhaan ammallee. Itti deebi'ee wanni hangalatoonfadhu yoo jiraate da'waa kana keessa haga seenirraa nama jalqabarraallee hanga hadhaan ajabeessaa ture obboleessa kiyya ilma kiyya Nasrii Yaanolee qabeenna kiyya ka'an of duubatti kaa'ee qabeenna koo jedhuun ka'in illee qabeenna kiyya naan jedhu naa galatoomii guddadhu galmaan bahisiin jedha da'waa kanarratti. Awwala nama asirratti na gargaare akkasuma ammallee Muhammad Al-Jaziiraa waan isa haqiiqaa dubbadheen danda'u akka isa ibsuun hin jiru. Osoo rakkoo tokkollee jiraate otoo rakkatee jiraate rakkoo isaa nam tokko kan argin mucaan kun hin nyaateef hin nyaanne isaa kan namni hin beekin ka ofii ammoo inni anatu jira jedhu bakka waamame marattuu argamu rabbi galmaan si haa ga'u hiree ta'e mara rabbi si haa banu jedha inshaallah rabbi galmaan isin haa ga'u isin lachuu ijoolleen nana obbolee ijoollee tiyya ijoollee yaamichuma takkaan naa awwaatte aashaa islaama ta'e jennaan beellamallee hin qabne haqiiqa. Akkuma soorettii illee mirgan kennineef aashaa hucuucee qabeen maali jennaa soorettii lama taate yeroo tokko baaba dhiifama ilma isin jala wixwixii jedhu eegunan godhina awfiinaa gootu soorettii galchaa soorettii gurraattii tokko ka Ameerikaa jiraattu kana soorettii intaloo gurraattii funyaan hin qabne sana akkuma kiyya koomantii jala jirti soorettii tokko tokko barreessi. Tole. Lakkoofsi tokko barreessi funyaan hin qabdu. Kunoo tokko barreessitee tokko barreessiteetti. Funyaan hin qabdu. Anna koote funyaan qabdi siin ustaasaan beekaa siin hin jedhe siin waan funyaan. Maali jennaan. Assalaamualeykum baaba. Welcome. Assalaamualeykum. Assalaamualeykum. Hundi keessan. Waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mabruuk. Kiyya qabsiistan ani ji'a tokkoffaa kiyya irratti maashaallah. Jazakumullahu khayran nama akkaan kabajjinu soorettii nuuf fiddee ulfaadhu soorettii baga nagaan nu dhufte jedhaatti jecha kiyya fixaa haqiiqaa buzee gaafa shaadaa deebisu beellamallee itti hin qabne buzeen akkanumatti uffattee teetti dhufaamu jettiin tun giiftiinaa kennaan bira dhuftaan giiftiinaan kenninaan keessaan baafadhu jaa itti qallata amma gaaf tokko isii mana jirtuu mana isiitti itti dhaqee salaama gaafadhe. Achitti asuun bira jirti bar ustaas baabaa bari isiin islaamaa miti mee naa islaama naa godhaanaan jette hin cadhisi waan tokko illee hin jenneen gaaf kaanii asuma dhufeetuma geemii itti ergadhee adda islaama ta'ii jeen isiin illee qalladaatuma tapha afur taphannaa tapha afur yoo walirra nama wattaniiti leenci sadii isinii kenname islaama ta'anaan jette. Awwallaahi bar dhugaan jedhaara jennaan naate. Ama boru naa godhaanaan jette adhuma ta'ii jeen anuu qaraa isin barbaadee lakkoofsa keessa wanni naa kennaa jedhee fuu kanumaaf hin mari'annaanaan jette homaa wanni mari'annu hin jiru jeen rabbi sii haa kabajju beellama takka illee hin qabne kee beekin tokko dhufee leenca isiin naqqabate.